dhiisati, gaafa wal barre kana dhiisati, gaafa dukkana keessatti Galaasaa Dilboo faan, Nadhii Gammadaa faan, Waaqoo Guutuu faan falmatti seenanillee qabsaa'onni keenya, diinni keenya sirna cunqursaa naftanyaati jedhan. Bara keenyas, bara Qeerroos diinni keenya sirna cunqursaa Wayyaanee jenne malee takkaa saba Tigree hin jenne jechuudha. Gaafa sirna naftanyaas ummanni Amaaraa diina keenya hin turre. Arras gaafa Wayyaaneen turte diinni keenya sirna malee ummata ta'uu akka hin qabaanne sirritti beekuun barbaachisaadha. Har'as qe'ee teenya irratti, biyya teenya irratti ayyaana keenya deeffannee yoo kabajannu, gootota keenyan karaa yoo moggaafannu, saba tokkollee tuquuf, saba tokkollee xiqqeessuuf, aarsuufii miti. Kennan boonuuf malee ka namaa xiqqeessuufii miti. Kenna ol qabuuf malee ka ormaa gadi qabuufii miti jechuudha. Asallaan ta Oromiyaa taatus, Asallaan ta Arsii taatus, sabaa sablammii hunda keessa jira. Amaarri nu keessa jiraata, Guraageen nu keessa jiraata, Silxeen nu keessa jiraata. Hiyyeessa akka kennati maqaa isaatiin nagadan malee isaaf tirfiin buuteen beeytu jechuudha. Kanaaf Qeerroo dhageessu, Qeerroo dhageessu, sabni nu wajjiin jiru hundi dimookiraasii nagayaa keessatti carraaqqatee hojjatee akkuma keessanitti jiraata jechuudha. Kanaaf warri maqaa isin balleessuu barbaadu, warri Oromiyaa maqaa balleessuu barbaadu, ka Arsii maqaa balleessuu barbaadu, ka Cilaaloon maqaa balleessuu barbaadu, sabaaf sablammii walitti isin naquu barbaada. Sabaaf sablammiin dubbii hin qabnu. Sabaaf sablammii wajjin rakkanne, wajjin hiyyoomne, wajjin ajjeefamne jechuudha. Nuyi Qeerroon, nuyi uummanni Oromoo wabii walqixxummaa biyya kanaa, wabii sirna federaalizimii biyya kanaa, wabii wal kabajuu, wal jaalachuuti jechuudha. Maaliif? Cunqurfamnee beeyna. Maaliif? Ajjeefamnee beeyna. Maaliif? Dhiibamnee beeyna jechuudha. Waan ofirratti hin jaalanne namarratti hin jaaladhe jedhaa miti Rabbiin. Kanaafuu ayyaana har'a kabajattan kanas poolisii Oromiyaa wajjin, bulchiinsa keessan wajjin, haasabaa sablammii isinitti dhufu wajjin, jiraattota magaalaa kanaa wajjin akka Oromootti qofa osoo hin ta'in akka ilma namaatti, akka saba bal'aa magaalaa tanaatitti akka kabajattan hadaraa isiniin ja'a. Takkaa isin abdadhee wayin saalfadhee beekaa? Har'allee yoo kataa'u taate, kaleessa Finfinnetti irreessa irreeffanna jennee yeroo murteessinu, hogganoonni keenya yeroo murtii fudhatan magaalaan hin jeeqamti. Oromoof sabaaf sablammiin wal fixa. Namni hin dhuma jedhanitti warri jinnii jinni nutti yaamaa turan jechuu. Hin salphifne jechuu. Nama 7 miliyoonaan itti baanee, nama 7 miliyoonaan itti baanee, sabaaf sablammiin buqqa'ee dhufe, biyya alaatii biyya keessaa walitti yaa'ee Finfinneetti otoo bishaan hin jigin, imimmaan seexanaa qofti jigee nagaan irreeffannee adda galle. Akkasii mitire? Isin warri Asallallee ayyaana keessan, ayyaana Irreechaa, hogganoonni keessan obbo Abaadir, obbo Huseen, ayyaana kana hoggaa miidhaysan, ayyaana kana qopheessanii haala mijeessanii yoo isin yaaman isin abdataniiti. Akkasii miti? Odoo isin abdachuu baatanii kanan godhan sila way saalfachiiftanii, way gaabbiftanii, akka gaabba way gootanii. Oromoon walirratti hin gaabbu, walirratti abdata malee. Kanaaf Oromoon gaabii walii ta'a, kafana walii ta'a malee waliin gaabbisu. Akka boru gaabbu osoo hin ta'in bara dhufullee ka kana caala akka isaan godhaniif, hamilee isaanii eeguuf, ayyaanni kun nagayaan, tokkummaan, jaalalaan akka xumuramuuf, yoo galtan immoo qushaasha lafatti takkitti osoo hin hambisin magaalaa tana akka itti argitan daran qulqulleessanii